keessattuu namoonni mobaayilota androoyidii tibba kana bahan qabdan jechuudha. Mobaayila appiliitaan namoonni qabdan sagalii namaa waraabu barbaadanii mobaayila keessanirra yeroo bilbila haasofatan sagaleen riikardarii iskiriin seetingiin isaa kan qabnu yoo ta'e jechuudha. Tasa nama tokko wal dhabintaniin waan namni jedhe sun yookaan isin arrabsuu danda'a wantoota garaagaraa haasofuu danda'a jechuudha. Bilbila san keessatti bilbilli isin haasofatan san keessatti jechuudha. Wanti isa waraabu barbaadan jechuudha. Yeroo waraabu barbaadan battala waraabu barbaadan sanitti ammoo iskiriin riikardanii seetiin keessan irra hin jiru hin qabu bilbili keessaan. Appilikeeshinii baay'ee isin barbaachisu tokko isin qabdee dhufee jira jechuudha. Appilikeeshiniin kun isiniif kan qophaa'edha. Anis itti fayyadamaa kan jiru jechuun mobaayila. So appilikeeshinii yeroo isin barbaadan qofatti jechuudha. Haa ta'eetiin mobaayila keenya yeroo silkii haasofan dhufa. Yeroo haasofan yeroo wanti isa waraabu barbaadan qofa irratti fixanii appilikeeshinii isin waraabu jira. Ashama horatti kenna kabajamuu fi jaallatamu baga deebitanii gara peejii keenyaa dhuftan eegaa akkuma ni beektan ani shakkuudha. Yeroo hedduu namoota peejii kana irratti dhufte garaagaraa maxxansuudhaan beekaman keessaa isa tokkodha. Eegaa har'as wanta baay'ee isin tajaajilu wanta baay'ee isin fayyadu tokko isin qabdee dhufee jira. Viidiyoo kana keessatti sagalee fageenya irraa waraabuun akkamitti dandeenya? Namoota bilbilaan sagalee namicha isa wajjinaa sun akkamitti waraabuu dandeenya? Appilikeeshinii wanta kana hojjetu ni jira jettanii namoota nu gaafattantu jira waan ta'eef yeroo hedduu komantii keessan hundumisaa sanarratti argeera waan ta'eef isa isin qabdee dhufe jechuudha. Har'a fakkeenyaaf amma yeroo ragaa akka ragaatti jechuudha wanta nama wajjin haasofatan waraabdaniitiin bilbila keessanirratti qabachuu barbaadan jechuudha. Akka ragaatti sagalee isaan kaa'achuu barbaadan mobaayiloonni tibba kana bahaa jiran keessattuu namoonni mobaayilii saamsangii qabdan jechuudha. Wanti kun baay'ee isin fayyada. Hin qaban jechuudha. Riikardarii seetingii isaaniirraa hin qaban. Anarraayyuu jalqabee jechuudha. Mobaayiliin fayyadamu saamsangii appiliiteedha jechuudha. So kana hin qabu. Kana gochuudhaaf anis yeroo baay'ee riikardarii kana fayyadama jechuudha. Appilikeeshiniin kun piroodha. Liinkii anis ni kaa'u tuquudhaan achi keessaan seentanii buufachuu ni danda'an jechuudha. Egaa guutummaan guututti appilikeeshinii kana iskiriin riikardarii jechuudha. Iskiriinii mobaayilii keessanirra suuqa osoo hin ta'in jechuudha. Yeroo takka qofa seentaniitiin haali isaan ni sirreessitanii sanbooda ofumaa isaati iskiriin irratti isin baay'ee jechuudha. Yeroo waraabuu barbaadan qofa ni tuqxanii sanbooda isin waraaba. Yeroo waraabuu barbaadan qofa jechuudha. Kana gochuudhaaf garuu iskiriinii irra seentanii appilikeeshinii keessa seentanii ofumaa isaa yeroo silkii haasofatan bakka bilbila haasofatanitti isin baasa jechuudha iskiriinii sanarratti. Kana barnoota guutuu isaa viidiyoottaan keessatti isiniif qabadhee jira. Baay'ee salphaadha haalli itti fayyadama isaas baay'ee salphaadha. Amma buufadhaatti itti fayyadama baay'ee isin fayyada waan ta'eef keessattuu namoonni akka ragaatti wanta nama wajjin haasofatan san kaa'achuu barbaadan jechuudha. Baay'ee isin fayyada waan ta'eef amma dabaluu guddaadhaa itti fayyadama. Appicha kana buufachuuf liinkii armaan olii yookaan komantii jalqabarraa ni argatu isin jedheera. Kallatti mangara barnoota keenyatti dabarraa turti gaarii. Egaa appilikeeshinichi isa iskiriinii mobaayila kiyyaa irratti argitan kana jechuudha. Appilikeeshinii baay'ee bareedaadha. Piroo kan ta'edha jechuudha. Appilikeeshiniin kun akkuma dursa isinitti hime yeroo sagalee nama waraabuu barbaadanitti ofii isaatiin sa'aatii barbaadanitti kan isin waraabuu danda'u jechuudha. Appilikeeshiniin garaagaraa ni jiran garuu kan yeroo isin barbaadanitti isin waraaban ni jiran. Ofumaa isaaniitti waraabaniitti sagalee kaa'an jechuudha. Kun baay'ee kan isin fayyadudha. Kun immoo sanirraa kan adda ta'edha jechuudha. Appilikeeshinii biroo irraa kan adda ta'edha. Baay'ee ofiisis kan itti fayyadamaa jiru jechuudha. Mobaayilii kiyyas akkuma mobaayilii keessanii saawundi riikardarii hin qabu jechuudha. Ofiisaati jechuudha. Seetingii isaarraa hin qabu. Anis baay'ee kan itti fayyadamaa jiru. Baay'ee na fayyadee jira. Isinis akka itti fayyadamtaniif gara keessan isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Egaa amma kallattiman gara barumsa keenyaatti isin dabarsa. Appilikeeshinii keessa seenaa ilaalla jechuudha. Appilikeeshinichi keessa yeroo banamu baay'ee salphaadha jechuun itti fayyadamas baay'ee salphaadha. Keessa yeroo banamu isa kana fakkaata jechuudha. Keessa isin mul'isa. Kunoo haala kanaan isiniif bana. Yeroo kana immoo isin gara gadii deemtanii jechuun geetisaar iddoo jedhu kana gaditti ayaa gaditti sarviis agiriimantii kan kana goota dibbulee ibsitanii jechuudha. San booda immoo geetisaar jettaniitiin seentanii jechuudha. Kunoo yeroo geetisaar jennu haala kanaan nuuf bana. Ammas asitti iddoo giraantii jettu kanatu hin jechuudha. Iddoo giraantii jettu yeroo tuhin kun haala kanaan allahu kaal rikoord audiyoo jedha. Heeyyama kennaaf jechuudha. Permishinii allahu goona. Ammas allahu goona jechuudha asitti. Ammas allahu goona. Irra deemnee yeroo sadii jechuudha. Ammas allahu goona. San booda bifa kanaan erga nuuf fidee boota. Ammas giraantii goona jechuudha. Giraantii kanatu iddoo giraantii kanatu hin san booda gara siitiin kan fudhatee ni eeyyamna jechuudha. Appilikeeshinoota biraa walii walii bira qabnee jechuun akka nu hojjetuuf ni banna jechuudha. Iddoo cufaa jiru kana ni ibsinaafi jechuudha. Kunoo gara buleetti jira jechuudha. Gara buleetti jira san booda ammas gara duubaa deebineet. Ammas giraantii iddoo giraantii jiru kana jechuudha. San booda ammas ni eeyyamna jechuudha. Okkii goona iddoo keessattu kan tuqneet. Ammas gara siitiin kan fudhata. Ergasii iddoo installed service jedhu kana tuqna jechuudha.
san booda ka record of rejira isa kana mo ongona chu stipi kan sirt nor to fayo kana ngudin sin nojetu yechu da amas allaw gona chu allaw gona jira amas ni dem na chu da dem kunt dem na gara duwa dem na jira chu da accessibility kesa bay sel bad stipi ni sayo nor to ftan bi fakana sin delegay fur kuno amma kana hal kana nu fane jira ergesi amma as okay tuknet kuno am auto rejira chudo ak yero hunde yo ak ufma ak yora buta iti chudo kanjiru san ni sirisina san akam sirisina am settingin sirate jiru yuchura ufi sati ak ko jetu ta iti kanjiru jechun ufi sati yero barbarit ak kora bu chudo kan nu barba nu garu yero nu barbarit ak kora bu sunte ni yero nu barbarit ak kan ufu ra bu kanaf am settingi kan ke sati yero sirisina yuchura ufi sati screen irati nu ban kan nu gochu gam nu yero bilbila wara mu sen irati ongo nit mu wara bu ku fechu da bilbila screen irati chu da yero bilbila mu sen screen mu irati ufma sati nu dufa baka yero mu sen je chu da sirisu ku fa ongo chu ku kana gochu da kongona iddo tu kwa sati kana tu ne auto recording sidu kana chu da chu fa yu jirate bana jira chu da isani chu fna chu da isi chu fne jira okay jenna sambo da mai chu da ufma sati yero banni kufa nu waraba chu yero banni kufa waraba chu kanu tru ufma sati waraba yero ni barbadi bicha nora kuna mai chu hala kana dirka kana chu fne amo yero nu barbanni kufa ti akunu waraba goda mai chu kana ma silki protein ki yerat bilbilitini ni simmo isnit mulisa chu da nafana tru kinu ma da wala bilbila mi jira chu da bilbila kutret irga bilbila mi nikas ne chu da fakenya bilbila kana kase kinu hala kana screen rat dufa akumar gajir tan chu da screen ratti worabu daf click na gudje da jira yora worbadi kunam bulero jirati woraban jiro chu isa magari sikana do jirati so bif kananit gasistani tini yedor badan kitini tini worabachu nditani bif kanai ro jirati worabum worabu daf malgona isu makana tukna yachu da isu makana gari tukni tini kalletti bif kana yodimati kan debu ta yachu da fuma isati nu woraba yachu da amma bilbila hasajiru kana worabu worbadi yachu kana worabu daf malgora isu makana gadi tukwa yachu da yero gadi tuku dimati jiba yero dimati jibi kana mu nu fora bajira yachu da sagale kana wora bajira yachu da sagale ma hasajiru kun bilbili kun kafame jira ka hasajiru kana wora bajira yachu da yero dimati dewo yero da worbanne mo isu magari tukuna yachu da amma bai esal bada hali tifayida misa stp isa durara yoka norru tantai bai esal bada yachu da so amma ka bilbila kana chufe jira sagale kana isa terganna sagale mo rabam isa terganna kan jiru application makanike sa debinate ni sena yachu da application itu DBC banana cuda segala kiri oka warabi arga cuda cuda yero bannu kudu segala warabi kuno isa full rate tergi sen kana aja cuda keno sekarang di kuda segala dah kan warabi aja cuda isa kana ala kana nufka aja cuda lagi fajuda keno idu makana tuh nih tenin lagi fajunin dan dini aja cuda aman nih banana cuda segala kana lagi fajuda bayi sal pada homa mahasiswa turisa warabi tenin bifa kana aski senufka aja cuda kuno segala warabi aski sajira chu sekandi ku de sagali la chu kan jal kapsi sine bifukan aski sinita faili ki san ki satis arga chu ni dandi tani je chu da ba ina matula iga gu yara gu yet chu de bilbila ba ida kam no bilbila mu isin kana go chu da kam gor barba dan ku fora bu da wanti sin daga chu kam ne chu application ni kana ki satti application ni kana ki sa sin dani idu tu ka malatu sadi san tu tani san bod auto recording kayu du kana chu fa yo jirati bana yo jirati ni chu ftani je chu da kuni akayero ka application sagale mara ku fisati warabni kuda chura samboda kan barbanni dratti bifari fusin mulis sani je chura ala wara akawarabnu nu gargara chura wanti buddang ndi sindagachun kamni iddo sani je chura iga stip jil kabarra kan nafana turta yuta je chura bai esal bada isini fikale je de yada application ni wan kan isini fujata application ni kan argachura linki video kan gubajru yukin comment jil kabarra chiru tukudan senati bufada iga kanuma yero bra video bratin hangudit debunutin negenye kesan qacce dunya getan hundet isni fa baayetu ani kan si wolin turishakuda yero gari qabada bye.